akkana akkana kun akkana jedhee maka akkana akkana ani ilmoo namarraa baasa. Arra piraanke ajaa'iba takkaan qabadee dhufee eenyuutti jennaa namaan takkaa piraanke irratti hin dalagin. Dhuguttuu mi'ayyaa wallaahi maallaqa kana. Maallaqa dilee kana nagara Itoophiyaa keessatti ni gaana. Eessaa teessaan dhugaa. Mee dhuguttuu wallaahi baga dhufteeti hanga safaan dhufuu wayiin si mareechuuf hadhaawa. Wallaahi maallaqa ati maallaquma kana yennaanii waaqa qabchee waan kana ilaan gammaa namaan itti dhiyaannu keessaafuu nama dubartii itti mareedhoon yaadaa ture. Garuu waan kana akkana furtuu sabdii guddaan sadaa qaba. Wantoota kun ammas yoo dubartootaan karaa dubartootaatiin ta'e malee dhiiraan ni ulfaata. Maali malee heerum fuudhuufi heerumuufi heerumuufi moo fuudhuufi moo. Laa fuudhuuf illee osoo hin ta'in. Yaa maali maallaqa guddaa aneessa. Baajaaji si deemtaa samii. Baajaaji miti dhugaa nama si dura nama tokko kaniin eegaa turee jira jechuudha. Hanga safuunis meeshaa waliin qopheeffatee maal jiru nama saniin eegaa ture namni sanillee hafee naan jee eegasiifuu gaafa qaban kana amma nam tokko billeen himmee dhugaa sumaafini. Ati gaadhimmuma jabaateetu maallaqa kana bakka jirurraa waliin barbaadee baasee fi jechuudha saniifin asin taa'u jiraa'u akkasuma dhufteetiisi maali jennaan. Ati namni hin dogongorre hin jiru addunyaa kana ilmi namaa hundi ni dogongora. Akka tasaatis gaa akka xiyyaanni sittoo ni mudata. Ati garuu waan kana nama. Jechuun naan galle baraasonni akka xiyyaannis ta'uu mala namaa teessuu fidee maallaqa. Waay tujjaara addunyaa. Hattammoo lafa harkattee waaddee riskii dilaana. Lafa harkattee samii. Dhugaa rakkoo jabaattetu maallaqa kana na baasisise maallaqaan hojiirra hin jiruun sanuu farditti itti barbaadu waliin qabee dhimma kanaan furamuu deemu dhimmi kun jechuun nama dubartoota qofaan na fudhuu danda'a. Maali haa rakkoo maali. Ati garuu waan takka qofa waadaa naa seete. Waadaa akkamitti siisee narree naa himaree rakkoon jirtu maali waan akkana. Siifiin hima waan san akka namaaf hin himne. Nama takkaafuu nemu garuu maali wanti. Nama takkaaf hin himne amma naafi nama san malee nam takka quban qabu. Safuun ibsi nam takkaaf hin himne garuu ati adaraa siifiin hima rakkoo tana na furta jetamtii qaba garuu karaa namaaf isa kan hin. Barka wanni waadaa namaa seenantu maalii siin jee bara wanni kun maali. Yaani tun dhalaadha akkamitti waadaa seenaree waan hin beeknetti akkamitti waadaa gala. La akkuma namaaf hin himne bara. An nama tokkotti namu si jammar namaa wajjii haasa'uun qabu. Eeleen qabu galgeebeen qabu eenyu wajjin haasa. Ayyee akkas taate gaasii deema. Dhugaa gaa ani yaannee numa yaanneen akkanan tahaa akkana ni ulfaata ammas maqaa kiyyaa miti akkesan illee ni xiqqoo. Maali kaawwan? Dhugaa ana masumattuu ni muun hin qaafadha masumarraa garuu gaa gisee maarree taate baanni bira kottee baanan isaanii. Barwanni kun maali? Dhimma maaliiti? Dhalaadheetti. Wanna kun dhimma kana kaa hima kana duhooree akkamitti hiigite maa sammuun jeetti himi waan ta'eeti waan si gargaaruu ta'e yoo ta'e si gargaara waan si gargaaruu dandeenye namni si gargaaruu dandeenye rabbi si gargaara waan ilmi namaa si gargaaruu danda'u si gargaara maalirree wanna kun. Ayyee toleyaa ani gara rabbii gadii si amane siif hima nama tokko kan wal jaalannoo jira. Nama kana dhugaa amata 3 wajji turre. Namni wal jaalatu gaa wal harkaa adda deema. Kana keessatti gaa osoo yaanne katasaa wanti uumamu numa uumama. Garuu uumame isinis daftee naaf hin himne eegaa turee bubbulee booda akkanaaf akkanaa jettee natti himte. Maali wanni uumame addi? Laa. Wanni turtee siin tumaa maal jechuudha? Silaa namni xiqqoo haagisee milikkata firratti harkee dafee waan takka namaaf millee gaariidha. Cal jettee haga baatii takka maal lakkoofsisu maal goo guyyaa dila kana goo lama goo cal jettee teessee amma natti dawwalte
akkanaaf akkanaa akkanaaf akkanaan kun akkana jee hima akkanaaf akkanaa dubbinti akkanaaf akkana dhumte maal akkanaaf akkanaa kun ilmootiitiin garaa qabaa akkamitti mana keenya duba akkaan itti mana keenya dhaquu dhagee saniifuu falanaa barbaadinanii falli duba waan kana nam tokkotti simuu sodaadhe duba mana hin ta'an akkanaa qaanyaan akkana ayyaan maal gooti dhagaanis amma bartan kun saniifin tana hundaa qaanfadhee usee ajaa'iba wallaan ammati waan takka qofa yoo dandeesse takka qofa na gargaare garuu amma sadaraa akkasitti ila duraasi waywaadhen akkanam takkatti sinan himne jeeti ana karaa nam tokkotti himuu ni himti isin wayin hima himtanii gootan rabbiin osoo isin arkuu osoo rabbi sodaatin gootanii ilma namaa sodaattanii rabbi osoo sodaatin gootanii wanni akkatti dhufettu dhufe mokkam kalaas ka warra keessan lamaanitti himaati warra akkam jedhe gisee ilmoon san dhalatte ni kaal godhatan ni kaalleen ta'u makkanatti